Hayyee, mee walaa barru obboleessa, maqaan kee eenyume? Ani maqaa lamaan qaba. Hayyee, maqaa lama qabdaa? Marroo fi Jawaar. Marroo fi Jawaar jedhamtu. Mee maal hojiin kee? Biyya eega, biyyaaf hin qabsaa, biyyaaf hin du'a. Biyya eegda, biyyaaf qabsoofta, biyyaaf duuta. Galatoomi. Hayyee, mee inni gurraachi kun eenyu maqaan isaa, mee eenyu maqaan kee? Taayeen jaama. Taayyee jedhamta? Ee. Mee maal hojiin kee? Nafxanyaa jala deemeetiin Oromoo fi Abaa arrabsaa oola. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, galatoomillee siin hin jedhu gaa, hojii yaraa qabda. Seenaa yaraa qabda. Mee inni kun immoo maal fakkaata? Eenyu maqaan kee? Haayiluun jaama. Haayiluu Addunyaa jechuun sidha. Mee maal hojiin kee? Facebook irra biyya waca'u. Facebook irra baatee wacaa oolta? Aangahaa biyya tokkoo taate akkamitti Facebook irra baatee wacaa oolta? Kun qaanii guddaadha. Mee obboleessa, isin immoo eenyu maqaan keessani mee? Abbaa Duulaa. Abbaa Duulaa Gammadaa jechuun isinii? Mee maal hojiin keessan? Gorsaa Abiyyiiti. Ahaa, gorsaa Dooktar Abiyyiiti. Mee maal gorsaa ooltu mee? Hattummaa fi sobummaa fi acibbacibaa. Ahaa, aca barbaruu gorsaa oolta? Maali silaa isin xoorataa baatanii turtani, maaliif biyya rakkistu amma, dhaloota maa rakkistu mee? Mee isin warri dhumaa kun eenyu, mee dargaggeessa fakkaattu? Maqaan Hangaasaa jedhama. Okay, Hangaasaa jedhamtu. Mee maal hojiin keessan? Hojiin koo biyya deemee Oromoo fi ABO, qabsoota Oromoo arrabsaa oola. Kana hojiin kee? Ati diyaaspooraa turte bara kaleessa, biyya alaatii galtee har'a akkanatti biyyarra deemtee maqaa sabaa yakkuun sirra hin jiraatu ture. Mee waa maraafuu yaada nuu laattaniif galatooma. Isinillee galatooma.